Biyyoolmaa keessa galatti jiraannu qabu. Wayyoo yaa ijoollee keenya biyya arabaa jirtanii. Waa'ee keessan yoo yaadu garaa kootu mooga. Isin kutattoota lafa argitanii hin beekne dhaqxan. Isin obsitoota harka hundaa ilaaltanii callistan. Isin gootota rakkoo maatii keessanii arguu isinitti ulfaannan of jijjiiruun biyyaa baatan. Isin gara laaftota ofii keessanii sa'aatii 24 dhaabbattanii haadha abbaa obboleessa obboleettii keessan soortan. Isin waa danda'oodha arrabaaf lola meeqa baachaa nama fayyaddu. Eeyyen ijoolleen keenya Jimma, Booranaa, Gujii, Walloo, Shawaa, Harargee, Arsii, Baalee, Iluu fi kutaalee Oromiyaa garaa garaa irraa jireenya isaanii jijjiiruuf biyya arabaa deeman. Ijoolleen keenya rakkootu biyyaa baase malee ijoolleen keenya qaxaleewwan Oromoo ilmaan Booranaa fi Baarentuu, ilmaan Siikoo Mandoo, ilmaan Tuulamaa, jajjabeewwan haati deesse ofiif akka shaamaa baqaa nama biraaf kan ifanidha. Wayyoo nyaata bilcheessuun, uffata miicuu, daa'ima guddisuun, jaarsaaf jaartii akka hoolaa fi re'eetti tiksuu, lolaa fi ulee keessummeessaa, zayitii daffaan waadamaa, gamoo irraa darbatamaa, lubbuu ofii dhabaa, maraatanii sammuu ofii dhabaa, maatiif firoota isaanii cinaa dhaabbatu. Egaa kaayaa obboloota koo biyya alaa jirtan isinumti walii keessanii kafana. Maarreeyanis ergaa tokkoon sinii dhaamuu fedha. Rakkoo sinirra ga'uuf sinumti walii birmadhaa. Nama gargaaruuf nama ta'uu qofti gahaadha. Milkooftanii gara biyya keessanii akka deebitan abdiin qaba. Fedhiin koos isa kana. Rabbiin balaa hamtuu hundaa isinirraa haa eegu. Hamaa sin hin argin, gaarii sin hin darbin. Ergaan kun kasinii darbu obboleessa keessan qaxalee niif turraay. Maarree ergaa kana ijoollee keenya biyya arabaa jiran biraan naaf gaha. Waan na dhaggeeffattaniif kabaji koo guddaadha. Horaa bulaa deebana. Tiiktookii koo immoo fooloo, laayik, koppii, liinkii, riipoost gochuu hin dagatina. Baay'ee sin jaaladha. Ulfaadha. አገሯ ዘመመ ምሰሶ አቅም አጣዊ ሁሉም ከቄው ወጣ ችግር ከቤት ቢመጣ መላዘዴ ቢታጣ ማናት የሚላት ልጅ እናት ናፈቀች ወልዳ እሷም እንዳልሳመች